السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وباسقين بكم جرتم تو نجني ربي سين راجراتو نجني في جال ربي سين راجرات بكيرتم تي मैं वर्र भी अरबाते दलगा वर्र भी अरबा को मालका कबा योल्ले भी अरबा शमरनते इरते मालका कबनी माले माले मालका नु गुइदन गितनी वर्र भी केसा योल्ले भी वर्र भी अरबा को मतन मैं अना कना लाला कंतियु वल्लाहि हुंदिना माकु अंदर को अंतर दलगा मैं बिशान ले आखना लाला वल्लाहि पूरे कदियो का बिशान कर दी थी रब्बी नाटका गुबान जचूरा gubaan afurtama galee jiraama. Kanuma keessaa gadi hin teenyu haga zuuriin haga sa'aatii tokkotti. Warri biyya keessaa ilaaladhaa ilaala barichaati. Akka namni itti dalagee birri kan argataallee ilaalaa. Akkanatti namni dafqee jechuudha. Akkanatti kun akkanatti namni akkanatti dafqee akkanatti namni dafqee maallaqa bidaara. Maallaqni akka liitira faan jirtu. Huccuun kiyya kun jechuun huccuu itti ilaaltan kun akka waan miicameetti jira jechuudha. Wallaahi qasaman billaa. Ijoollee biyya Arabaa ardii Eeshiyaa keessa jirtu Imaaraat, Suudii, Omaan, Yaman biyyuma jinaa jiraatanu. Ijoollee biyyoota Arabaa keessa jiran akka komande billaahi aleekum warri biyya keessa jirtan. Abbaa faadhaa obboleessa obboleettii taatanii rabbii haatee akka komande ijoollee biyya Arabaa keessa jirtu. Ani kana isiidhaaf qasaman billaahi. Haraama nyaachuu isin irratti. Akka kana dalannee bishaan dura yaa'ee namummaa keessaa baanee dhamaanee akkanatti maallaqa fidaadha jechuudha. Rabbiin uume sin argaara waan ta'eef akka nuti dalagarru. Kanaafi warri biyya Arabaa keessa naannoo kuni jaallatee naannaa jiru. Birrii shanii birrii kudhanii walitti maallaqa riyaala kudhanii riyaala shanii walitti qabatee nama ta'uudhaaf akka dhamaadha malee jaallateeti miti waan ta'eef kuni gurra keessa naa jiraatu warri aqlii qabdan dhaggeeffadhaa dubbii anallee ilaalaa. Warri aqlii qabdanullee dubbii an isin jiru kan dhaggeeffadhaa. Maalii maallaqa naa erguu hidheettanii nam tokko akka nam tokko kumanne akka nam tokko kumanne okee ani amana isin jedha wallaahi isin irratti haraama kun obboleeyyan kiyya warri dalagdanii warri biyya Arabaa keessa jirtan akka anaa kanatti warri jirtan kun masgiida rabbii ijaaruuti jabaadhaa haadha keessanii abbaa keessanitti mataa jabaatanaati inshaallah ergaa fi masgiida rabbiitii gargaaruu bira dhaabbadhaan isin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ay jireenya biyya ormaa akkaataa qarshii itti dhufu dhugaa rabbiin nama keessa jirutu namaa beeka. Obboleessi keenya kun akkuma argaa jirtanii hedduu takka laal dafqee kam irra yaa'u kun bishaanii miti. Dafqa isaati dafqee kan fiduudha jechuudha. Hundi ilma namaatu akkuma isaa kanatti hojjeta. Keessattuu ijoolleen ala hojjetan baatanii ala hojjetan keessattuu ijoolleen Dubaayii dhuftanii Dubaayii Saawudii keessa hojjetanii sirriitti beektu jechuudha. Akka barahaan asii akkama akka nama gubu akkamitti akka jiraatan jechuudha. Akkuma argaa jirtan kunoo obboleessi keenya kuni biyya ormaa keessa dalaga. Kan akkanatti irraa yaa'u immoo bishaanii miti dafqa isaati jechuudha. Akkaataa birrii itti dhufe akkaataa birriin biyya alaatti dhufu kan beeku warra argee keessatti hojjetee beeku qofaadha. Garuu warri biyyaa namaan beekan keessattuu ijoolleen birrii namaa dafqa namaa shamarranii keessattuu ijoolleen dhiiraa dafqa shamarranii nyaatanii akkanatti dafqa kana nyaatanii jechuudha. Dafqa kana nyaatanii jechuudha. Dhugaa dhiiga nama sanii nyaatan jechuudha. Namni birrii qarshii shamarran biyya ormaa nyaatan. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirta itti nageenya waaqayyo isin haa baatu akkam jirtu ana obboleettiin keessa nagaa guutuun qaba galata waaqayyo isin jecha egaa hordoftoota kiyya warroonni mana kiyyaa faaraa taatan immoo sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'a warra ta'aa jirtanis galatooma ulfaadha isin jedha. Akkuma beekamu kaayee dhugaa dubbachuudhaaf obboleessi keenya kun hedduu takkanatti dhaga'ame jechuudha. Isa argee hedduu natti dhaga'ame hedduu hamileen kun cabe jechuudha. Maaliif obboleessi keenya kun akkuma anaati akkuma si'iiti nan dalagadhee biyya ormaa keessa dhufe garuu akkaataa isaa argee jira. Akkaataa warri biyyaa birrii nama gaafatanii wanta nama gaafataniif laala warri birrii jettanii keessattuu birrii shamarran biyya alaa akkasuma warra dhiiratti illee kan nyaatan dafqa akkanaa kana nyaatan jechuudha. Hedduu namatti dhaga'ama. Nuyi kun ijoolleen mana keessa dalannu mana keessa gaafa daladdu qilleensatu jira waan barbaade dhugdaa bishaan qorraa dhugdaa qilleensi jira waan barbaade nyaattaa shaatultii barbaade nyaattaa waan barbaade dhugda. Aannan barbaade dhugda.
foon gaarii lukkuu gaarii ruuzii gaarii nyaata garuu ijoollee ala baanii akkasitti dalaganii alatti yookaan urufa keessa dalaganii meelaala akkatti isaan dafqanii fidan dhugaa waaqa jechuudha. Hedduu nama gaddisiisa baay'ee nama gaddisiisa namatti dhagahama dhugaa dubbachuuf jechuudha. Amilee nama cabsaa wanta akkanaa kuni dhugaa isa obboleessa keenya kana laalee tanan amileen kun cabe dhugaa rabbi jechuudha. Idaa nuti mana keessa jirru hin baala goofneen jedha baqa hojii nuti baatee maal dadhabne akkasin dhugaa nyaachaa dhugaa waan barbaanne gochaa dafqa wiituu nagarru aduu nagarru nan gubu garuu isaan akkanatti hojjetanii akkasitti nama jiraachisuu jechuun dhugaa hedduu takka ulfaataadha jechuudha. Obboleessa keenya waaqayyo si laaffisuu amshiri ijoollee akka isaa ala daladan amshiri waaqayyo jira waan hundumaafuu waaqayyo sifaan haa ta'u baay'ee na gaddisiise dhugaa hedduu takkan gaddee maaliif akka oo'uu nagartanii kan irra yaa'u kun bishaanii miti dhugaa dubbachuu dhuguma isaa jedhe dhugaa jedhanii wallaa jira dhugaa isaa jedhe dhuguma maaliif akka nama gubu nama keessa hojjetee beeku namaa beeka keessattuu nama biyya ormaa dhufee beeku namaa beeka. Ani alallee hojjechuu baadhu sirrittan beeka ofii kooti sa'aatii xiqqishuma osoo hin gabbayee karran bana jedhe akka aduu asii ol labagu garuu isaan akkamitti akka hojjetan na ajaa'iba dhugaa dubbachuu jechuudha. Ala doodhe 500 hojjedhu 5,000 hojjedhu ala sannaan jedhanii ofii kootiin hojjedhu jechuudha. Akka isaanii kanatti hojjedhu haa hafu malee maaliif hin danda'u jechuudha walumaa galatti. Baqa gubaa miti akkatti isaan danda'an beeku asii lafti ol si gubaa aduu asii gad si gubaa qilleensi si garafaa baqa waa meeqatu si guba jechuudha. Kana hunda danda'anii keessa darbaa jiru jechuudha. Waaqayyoon immoo waan gaariitti sinaa baasu obboleewwan kooyi waan gaarii argaa'e hedduu takkan natti dhaga'ame obboleessa keenya kana laalee jechuudha. Amma obboleessa keenya kana qofaa miti kan akkasaa hedduutu jira jechuudha. Hedduu takka jechuudha. Ijoollee baay'eedha kan bishaan irra yaa'u keessa ijoollee viidiyoota isaanii hin jira kan carqii irraa akka bishaanitti cuufamu jira jechuudha. Dafqi isaanii jechuudha. Dhuguma hin dafqu akka maleedha barahaan jechuudha. Ani biyyoota keessaa kan akka biyya arabaa oo'u takka iyyuu nagarra jechuudha. Kanaaf adaraa keessanii hundumti keessaniyyuu birrii shamarranii warri nyaattan warri dhiira biyya keessa jirtan akka dafqa namaa nyaattan beeka. Akka akkanatti fidanii dafqanii fidan jechuudha. Keessattus maatiin illee obboleewwan keessanillee warri biyya jiraattanii birrii namaa nyaattan akka itti fidan laalaa dhugaa waaqa isin jedha. Gaafa ati birrii kana nyaatte dafqa nama sanii nyaatte jechuudha. Si guba waan ta'eef birri shamarran biyya ormaa akkasuma ijoollee biyya ormaa jirtu hin nyaatina dhiira ta'ee shamara ta'ee jechuudha. Dhugaa akkatti isaan dafqan keessattuu ijoollee dhiiraa kun akkatti qalaara nyaattu ijoollee ala daladdatu jechuudha. Rabbi kan keessattuu raasa fi wanna akkanaa kana dalagan jechuudha. Maaliif hedduutu jira ijoolleen baay'ee akkasitti jira jechuudha. Baay'eedha kan jiru jechuudha. Hedduu takkatu jira. Hedduu jira jechuudha ijoolleen baay'eetu jira. Kanaaf adaraa keessanis jedha waaqayyo sinaa eegu. Nuti akkatti baanu beekna malee akkatti gallu hin beeknu hunduma keenya hojii waaqayyo haa ta'u obboleessa keenya amshirii homaa mutiin darbaa ati gorsa bareedaa nuu kennitee galatoomii ulfaadhu sin jedha. Akkasuma ijoolleen akkanaa jirtuudha hedduutu jira waaqayyo si wajjin haa ta'u amshiraa guyyaa tokko darbuu jira waan ta'eef nuufillee hin darbaa guyyaa waaqayyo jedhe jechuudha. Har'a qofaa miti guyyaa waaqayyo jedhe numa nuu darbaa jechuudha. Obsinee keessa dabarra malee inuma nuu darbaa jechuudha. Kanaaf obsaa darbaayii jechuudha. Yaa'u hedduu nama dhaga'ama dhugaa rabbii barahaa kana keessa akkatti isaan jiraatan hin beeku dhugaa rabbii. Osoo 5,000 kennan hojjedhu ani dhugaa rabbii 5,000 ala isaan hojjedhu doonaan jiran jechuudha. Ijoolleen immoo dhiiraa qofaa miti ijoollee shamarranii hin jirtu ijoollee walirra oota eeganii baay'eetu jira jechuudha. Isiniif affida ijoollee akkasii jechuudha. Hedduutu jira dhugaa rabbii sitti dhaga'ama nuti mana jirru hoo jenna nuti keessattuu ijoolleen mana jirru yeroo tokko ofumaaf quufna jechuudha. Naqa isin jedhaa hordoftoota kiyyaa. Nagaa ta'a fayyaa ta'a waaqayyo si hojii yaa ta'u hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti.